Ashama akkam jirtu daawwattoota keenya gabaasa bal'aa isiniif qabanneerra turtii keessan nu faana godha. Haasaa ulaa galaanaa muummee ministeeraa Abiy muddama hammeessaa jiru. Itoophiyaa keessa hamiin waraana haaraa ka'uu mala jedhu dhagahamaa jira. Kunis yoo ni mudatate ministeerri muummee Abiy Ahimadiif waraana arfaffaa ta'uuf deema. Eertiraa waliin araara buusuun bara 2019 badhaasa Noobeelii nagaa kan badhaafaman muummichi ministeeraa Abiy Ahimad meeshaa waraanaa alaa galchuu fi waraana leenjisuun alatti ulaa galaanaa argachuun dhimma jiraachuu fi dhabamuuti jedhaniiru. Xiyyeeffannoon ijoon Itoophiyaan buufata doonii Eertiraa qarqara galaana diimaatti argamu Asabiidha. Buufanni kun Eertiraan waggoota 30 dura walabummaa gonfattutti qaama Itoophiyaa ture. Erga Eertiraa fi Itoophiyaan bara 1998 wal waraananii fi daangaan cufameetii buufanni doonii Asab ligidaa'eera. Daldalli Itoophiyaa immoo gama biyya ollaa Jibuutiin raawwatamaa jira. Ulaan Jibuutii Itoophiyaaf mijataa ta'us daangaa Itoophiyaa garuu miti. Lammiileen Itoophiyaa hedduun ollaa isaanii dabalatee ministeera muummee humna fayyadamuuf akka yaadaa jiran yaadu. Haa ta'u malee muummeen ministeera Abiy Eertiraa weeraruuf akka yaada hin qabne ifatti dubbataniiru. Dhihoo guyyaa raayyaa ittisa biyyaa irratti Itoophiyaan biyya kamuu weerartee hin beektu, weeraruufis hin taatu jechuun loltootatti dubbatan. Marii karaa dhaabbata IGAD biyyoota kaaba baha Afrikaa 8 of keessaa qabuun akka raawwatamu yaada dhiyeessaniiru. Ta'us dorgommiin meeshaa waraanaa balaa qaba. Adoolessa keessa muummeen ministeera Abiy ulaan galaanaa Itoophiyaaf akka barbaachisu dubbatan. Itoophiyaan biyya addunyaa guddittii ulaa galaanaa hin qabneedha jedhan. Biyyattiin yeroo ammaa uummata miiliyoona 125 akka qabdu ibsuun dhimmi ulaa galaanaa mootota Itoophiyaa keessumaa mootii Haayila Sillaaseef dhimma ijoo ta'uu kaasan. Jeneraala waraanaa jaarraa 19ffaa Raas Alulaa Eeruun galaanni diimaan daangaa Itoophiyaa ta'uu dubbatan. Walgahii namoota biizinesii waliin ta'an irratti buufata doonii karaa nagaan argachuu barbaanna. Yoo kun milkaa'uu baate humna fayyadamna jechuun isaanii gabaafameera. Muraasni dubbii isaanii kun biyya keessaa deeggarsa siyaasaa dabalachuuf kan yaadame akka ta'e amanu. Kun garee saba Amaaraa dhiibbaa olaanaa qabanii fi Itoophiyaa guddoo hawwuu irratti kan xiyyeeffatedha. Muummeen ministeera Abiy waggaa dura TPLF waliin araara yeroo buusan garee kana adda baasaniiru. Caalatti baatii eeblaa keessa opereeshinii waraanaa milishoota Amaaraa irratti banuun isaanii muufachiisaniiru. Milishooti Amaaraa lola naannoo Tigraay keessaa isaan tumsanii turan. Lammiileen Itoophiyaa hedduun dogoggoraan seerri idil addunyaa biyya guddoof ulaan galaanaa akka argattu taasisa jedhanii amanu. Xiinxalli biraa muummeen ministeera Abiyyiif buufata doonii mariinis ta'ee lolaan argachuun Itoophiyaa guddoo ijaaruu keessatti qooda akka bahanitti waan amananiif itti cichaniiru jedhu. Waggoota dheeraaf imaammanni alaa Itoophiyaa waan tilmaamamu ture. Hoggansa ofii jalatti gaanfa Afrikaa tasgabbeessuuf fedhii qabdi turte. Qaamni kana keessaa tokko Suudaanii fi Soomaaliyaa keessatti nagaa buusuuf UN fi Gamtaa Afrikaa waliin wal ta'uudha. Kanaanis Itoophiyaan ergama nagaa kabachiisuu UN fi Gamtaa Afrikaaf biyya baay'inaan gumaachitu taate. Inni biraa piroojektota daangaa qaxxaamuruun geejjibaa fi humna ibsaa dabalatee ijaaruudha. Hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa laga Abbayyaa irratti ijaaramuun humna ibsaa gahaa ta'e maddisiisuun biyyoota ollaa akka erguuf yaadame. Yaadichi gaanfa Afrikaa akka gurmuu diinagdee tokkotti walitti hidhuudha. Yeroo ammaa muummeen ministeera Abiy nama hin tilmaamamne akka ta'an maqaa horataniiru. Kun biyya keessaa fi alas dabalata. Faallaan immoo gaanfa Afrikaa jeequun balfamaa kan turte Eertiraan akka biyyatti gaafatama qabdutti of ibsaa jirti. Dubbii muummee ministeera Abiy ulaa galaanaa akka barbaadan dubbatan booda ibsa Eertiraa gabaabaa ture. Haasaa dhimmi ulaa galaanaa keessaa akka hin seennee fi dhimmichi kan itti dhiyeenyaan hordofaniif hibboo ta'uu himte. Biyyoonni ollaa Itoophiyaa kaanis rifataniiru. Jibuutiin bulchiinsa akka biyyaatti of waamtu, Somaalilaandiin akkasumas Keeniyaan yaaddoo waloo ibsachuun ibsa baasaniiru. Biyyoonni giddugala bahaatti dubbichi daandii lakkuutti ta'eera. Biyyi Emireetotaa Araba gamtoomanii deeggartuu ijoo muummee ministeeraa Abiyyiidha. Diroonii dhiyeessuu fi masaraa ammayyaa ijaaraa jiran immoo mallaqaan deeggaraa jirti. Tibbana xiyyaaronni waraanaa United Arab Emirates buufata humna qilleensaa Itoophiyaatti dhiyeessii yoo buusan mul'ateera. Abu Dhaabiin humna atattamaa Suudaan RSF Jeneraal Mohammad Hamdan Daggaloon kan Hemet jedhamuun beekamanis ni deeggarti. Hemetiin bakkeewwan Suudaan gara caalu magaalaa guddoo biyyattii Kaartum dabalatee to'ataniiru. Dhiyootti mootummaas ijaaruu danda'u. United Arab Emireetiidhaaf sochii muummee ministeera Abiy carraa fi abdiidhaas. Itoophiyaan galaana diimaa irratti biyya barbaachiftu taati. Akkasumas biyya michuu Emireetotaa taati.
yookiin gaanfa Afrikaa irratti waraanni haaraa ka'u milkaa'ina Suudaan keessaa argatan balaarra duraa buusa. Gama kaaniin Saudi Arabiyaan Suudaan keessaa dhukaasni akka dhaabbatu US waliin ta'uun socho'aa jirti. Itoophiyaan muummee ministeeraa Abiyyiin bultu waan gochaa jirtuun akka jeeqamte gabaafameera. Yoo muummeen ministeeraa Abiy yaada isaaniitti fufan Saudi Arabiyaan shakkii pirezidaantii Isaayyaas Afeworqii irraa qabdu dhiiftee deeggaruu malti. Yoo muummeen ministeeraa Abiy waraana jalqaban qormaata lamatu isaan qunnama. Tokko eenyutu waraana? Waraanni Itoophiyaa waraana yeroo sadiif tureen hojiin itti baay'ateera. Kan jalqabaa waraana bilisummaa Oromoo waliinidha. Ammallee hin xumuramne. Kan lammataa tumsa Eertiraatiin waraana TPLF waliin taasifamedha. Kunis waliigaltee dhukaasa dhaabuun waggaa dura xumurameera. Waraanni Itoophiyaa tilmaama ofiin loltoota 260,000 hanga 520,000 ta'an dhabeera yookiin achi buuteen isaanii hin baramne. Dabalataan 374 madaa'aniiru. Waraanni sadaffaan milishoota Amaaraa waliin eebla keessa jalqabe waraana hedduu sochii dhoowweera. Gabaasotiin Eertiraan milishoota Amaaraa Faannoo jedhaman hidhachiisti jedhus jira. Yoo Finfinneen waraana seente deeggarsa naannoo ollaa Eertiraa jirtu Tigraay ishee barbaachisa ta'a. Haa ta'u malee dinagdeen Tigraay akkasumas tajaajiloonni kaan waraana waggaa lamaaf turee fi waggaa dura xumurameen manca'aniiru. Uummannis ijibbaateera. Muraasa qofatu waraana biraa keessaa qooda fudhachuuf fedhii qaba. Garuu badii waraana Eertiraan raawwatteen muufii fi aarii jabaatu jira. Yoo waraanni federaalaa Itoophiyaa Eertiraa waliin waraana seene Tigraay dabalamuun ishee hin hafu. Dhalattoonni Tigraay muraasni waraanni waan hin hafne jechuun sodaa qaban ibsuun Tigraay dursitee lixa Tigraay humnoota Amaaraan qabam deeffachuu fi xiyyaara waraanaan to'achuu akka qaban dubbatu. Rakkoon lammataa baasii waraanaati. Dinagdeen Itoophiyaa to'annoo ala waan ta'eef deeggarsa dhaabbata mallaqa addunyaa IMF fi baankii addunyaa World Baankii barbaada. Muummeen ministeeraa Abiy United Arab Emirates fandii akka isaan gargaartu abdachuu malu. Pirezidaantiin United Arab Emirates Mohammed bin Al Ziyad Al Nahyan muummicha ministeeraa Abiyyiin mallaqaan gargaaruu malu. Garuu mallaqichi mancaatii dinagdee waraanni fiduu malu hir'uu dhabuu malu. Itoophiyaan weerara raawwattus ta'ee raawwachuu dhabdus muummeen ministeeraa Abiy namoonni waa'ee waraanaa akka yaadan taasisaniiru. Dibbee waraanaa reebuun haala hamaa uuma. Dorgommiin meeshaa waraanaa naannichaa saffisaa jira. Itoophiyaan meeshaa waraanaa dabalataa bitaa jirti. Eertiraa fi Jibuutiinis faana kana hordofuu malu. Tigraayitti hidhattoonni meeshaa akka hiikkatan yaadame dhaabbateera. Walitti bu'iinsi Soomaaliyaa keessaa babal'achuu mala. Eertiraan waraana itti cimsuuf milishoota Amaaraa meeshaa dabalataa hidhachiisuu dandeessi. Wanti xumura gaanfi Afrikaa barbaadu waraana haaraadha. Amma garuu balaan mudachuu isaa olaanaadha.